balaliisaa imala jalqabaa gara buufata xiyyaara guddinaa tumsaa naqamtee imaltoota mirqaanse. Lamaan ijoollee lixa Oromiyaa Wallaggaatti dhalatanii guddatanidha. Gara bitaan kaappiteen sanyii Taliilaa, gara mirgaan ammoo gargaaraasaa balaliisaa Abdii Mikaa'el, kutaa gara fuulduraa kan balaliisaa fi garaagaraan balaliisaa qofti seenan kontirooliing ruum jedhamu keessa waliin ta'anii jiru. Imala idilee jalqabaa daandiin qilleensa Itoophiyaa Finfinneedhaa gara naqamteetti taasise irratti yuunifoormii mana hojii isaaniitiin miidhaganii imaltoota qabachuun buufata xiyyaaraa Finfinnee Idil Addunyaa Booleerraa gara lixa Oromiyaa magaalaa naqamteetti qajeelan. Magaalaa naqamtee Finfinneerraa kiiloomeetira 315 fagaachuun kutaa lixa biyyattiitti kan argamtu yoo ta'u, magaalota umrii dheeraa qabaachuun beekaman keessaa tokkodha. Kaappiteen sanyiin waggoota 8 siqaniif ogummaa balaliisummaa irraa kan jiran yoo ta'u, gargaaraan balaliisaa Abdiin ammoo dhiyeenya hojii eegale. Bifaan wal beekna, wal arginee waliin haasofnee hin beeknu. Akka carraa waliin balaliinees hin beeknu. Balalli jalqabaa naqamteetti taasisne irratti isa Abdii argachuu kootti baay'een gammadee ture. Mucaa naqamtee ta'uu isaati. Baay'ee natti tolee ture jechuun miira isaa ibsan kaapteen sanyiin. Sagantaan ramaddii balalii siistama kompiitaraatiin akka ta'u yaadachuun carraan walirra buuse. Mucaadhuma naqamtee waliin balalii jalqabaa magaalicha taasifame irratti kaapteen ta'uun deemuu isaatti akka gammadee himu. Gammachuudhaan waliin haasaa akka turanis kaasa kaapteeniin kun. Gara naqamtee balalii isa gaafan jedhamu gammachuu guddaatu natti dhagahame. Balaliin Finfinneedhaa naqamteetti karoorfame guyyaan tokko gaafaafu akka itti himame kan yaadachiisan kaapteen sanyiin miira gammachuu guddaatiin akka fudhatanis dubbatu. Gaafa balaliif qophooftu wanta baay'eetti qophoofta. Balaliin gara naqamtees yeroo jalqabaaf waan ta'eef wanta sakattaatu hedduu waan qabduuf hojii manaa hedduutu narra ture jechuun dubbatu kaapteen sanyiin. Ofii qophiidhaan waan ko'ummateef haadha manaa isaatiif itti gaafatamummaa akka kenne kan himu kaapteenichi. Itti gaafatamummaan kunis wanti imaltootatti ittiin himamu afaan Ingiliffaaf afaan Amaariffaatiin kan qophaa'ee jira. Isa sana gara afaan Oromootti naaf jijjiirri jedheen hojii manaa kenneef jechuun qophii balalii gara naqamtee yaadatu. Dhumarrattis walumaan ta'anii gulaaluun akka qopheeffames itti dabaluun ibsu. Balalli jalqabaatis eebbadhas. Kanaaf gammachuu kootti ibsachuudhaaf jechuuf maaliif afaan Oromootiin imaltootatti dubbachuun akka odeeffannoo kennuuf murteessaan himu kaapteeniin kun. Erga xinnoo xiyyaara lafarraa ol kaasanii naan daqiiqaa 20 booda sagalee kanaan dura daandii qilleensa Itoophiyaa irraa hin baramne akkas jechuun imaltoota dammaqsee mirkaanse. Kabajamtoota maamiltoota keenyaa akkan bultan kutaa to'annoo balaliirraa kanas itti argamnu ana balaliisaa keessan sanyii itti aanaa balaliisaa keessan abdii itti gaafatamtu keessumsiistuu keessanii lalisee waliin ta'uudhaan gara daandii qilleensa Itoophiyaa lakkoofsa balalii 255 yeroo jalqabaatiif Finfinneerraa gara magaalaa naqamteetti nu waliin balali'uuf baga nagayaan dhuftan. Amma beekumsa kootti balaliistoonni imaltoota daandii qilleensa Itoophiyaa afaan Oromootiin simachuun kan jalqabaatti jedhee naman jechuun dubbatu kaapteen sanyiin. Gaafaan dubbadhee akka tasaa nuti balaliisaa fi gargaaraa kutaa to'annoo keessa jiran hin dhageenyu. Ergiin bu'ee garuu dhageen ture. Jechuun miira gammachuu imaltoota bira turee ibsu kaapteen sanyiin. Yeroo inni afaan Oromootiin dubbisaa turetti imaltoonnis miira gammachuutiin machaanii harka rukuchaa akka turanis booda erga xayyaara qubachiisanii baruu kan kaasan kaapteenichi anis baay'een gammadee haala nama gammachiistu turee jedhu. Miira imaltootaatiin kennaa saaqataa garee miniisteeriizimii Oromiyaa bara kanaa yoo taatu imaltoota balalii jalqabaatiin naqamteetti balali'an keessaa tokkodha. Kennaan garee koomishinii tuuriizimii Oromiyaa kan kaayyoo aadaa qabeenyaa fi jiruuf jireenya Oromiyaa mul'isuuf beeksisu qabatee sochoo waliin akka turte himti. Balalli jalqabaa magaalaa naqamtee buufata xayyaara luba guddinaa tumsaatiin moggaafame irratti kan hirmaatteefis kaayyoodhuma wal fakkaataaf akka ta'e dubbatti. Kennaan balaliin kaleessaa waxabajjii 16/2024 ture ammoo haala addaatiin namoota baay'eetiif miira addaa kan uumedha. Tokkoffaa kan jalqabaa ture baay'ee gammannee ture. Ilaalchaadha.
kan nuti gara xiyyaa lichaa'ol seenne jechuun miira turee ibsuutti kennan. Osoo nuyi hin beekin ture kan afaan Oromootiin imaltoota hundumaatiif kallattiin ergaa dabarfamaa tureef yeroo afaan Amaariffaa tures Ingiliffa tures dhaga'ama turre callisnee mataa ture. Akkasumas afaan Oromoo yeroo dhageenyu miira addaatiin nam hundumtuu iyyaa ture. Harka walitti rukunnee gammannee miira namatti toludha kan nu simanne jechuun miira imaltootaa bira turee ibsiti. Sadarkaadhaan mo'attees Miis Tuuriizimii Oromiyaa bara kanaa kan taate kennaan siinii afaan Oromoon jalqabameen seenaa qabeessa jiranii walitti haasaa turuu yaadachiisuun bilbilaan fa'aa waraabuuf yaalaa akka turan yaadachiisti. Shamarri garee koomishinii tuuriizimii waliin turte. Buufanni xiyyaara haaraa guddinaa tumsaa magaalaa Naqamtee hojii Oromiyaa beeksisuu daawwachiisuuf qabeenyaa fi naannicha mul'isuu keessatti shoora olaanaa akka taphatu kan kaasutu kennaan danqaalee gama geejjibaatiin ture hir'isuu haala mijataa akka uumus dubbattee jirti. Baala qamadii xiyyaaraa dhufee gammadii jecha dirree xiyyaaraa sana keessa yeroo dhiichisanis fi yeroo faarfannaadhaan miira isaanii ibsatan miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaa ture. Buufanni xiyyaaraa guddinaa tumsaa haaraan magaalaa Naqamtee xumuramuun eebbifamee baasii qarshii biiliyoona 1.1 kan ijaarame yoo ta'u, sochii guddina dinagdee hawaasa naannichaa tumsuudhaaf daandiin qilleensa Itoophiyaa dirqama ogummaa isaatiin akka gumaachu ibsanii jiru. Hojii gaggeessaan olaanaan daandii qilleensa Itoophiyaa Masfin Xaasoo. Balaliin idilee torbanitti guyyaa 3 wiitata roobii sanbata xiqqaa akka ta'u murtaa'e. Lakkoofsa maamiltootaa bu'uureffachuun gara guyyuutti akka guddatus abdii qabaachuu dubbataniiru. Sagantaa sirna baniinsa buufa xiyyaara Naqamtee maqaa luba guddinaa tumsaatiin moggaafame irratti Shawaa Lixaatiif Xiinxaaleyyiin Amaaraa mana cidhaa boombiin haleeluun namoota 20 ol ajjeesan kan kana dubbate aangaa naannoo sanaati. Shawaa Lixaatii aanaa naannootti Xiinxaaleyyiin Amaaraa haleellaa mana cidhaa irratti raawwatanii yoo xiqqaatii namoota 24 ajjeesuu isaanii komaand poostii naannichaa dubbatanii jiru. Buta shoomaan haleellaan kun guyyaa sanbataatti bari'uu gara barii irra raawwatamuu himan. Haleellaa kanaa Xiinxaaleyyii Amaaraa raawwachuu kan himan buta shoomaan namoonni kunneen osoo mana cidhaa jiranii duubaan manatti cufuun boombiidhaan haleelanii jedhan. Warra birmannaa dhufan ammoo alatti rasaasaan haleelaa turan. Manicha keessaa namni bahe tokkoyyuu hin jiru. Achumaa keessatti gubatan homtuu hin hafne jechuun waan mudate ibsu. Mushurraa fi misirrittii dabalatee maatiin isaanii waliin manicha keessa turan hunduu achumatti du'aniiru jedhan obbo Tashoomaan. Reeffa adda baasuu iyyuu miti kun muka gubateedha jedhanii adda baasuun rakkisaadha. Dabalataan manneen naannoo sana jiran 22 ol ta'anitti abidda qabsiisuun gubanii jiru jedhan obbo Tashoomaan. Haleellaan kun Shawaa Lixaa aanaa noonnoo keessa ganda biiftuu jaalalaa jedhamu keessatti raawwate. Gandi kun gara daangaa uummattoota kibbaa gara Guraageetti akka dhiyaatu himan obbo Tashoomaan. Namoonni haleellichaan du'an ammatti gara 24 ta'uu dhageenya. Garuu manneen naannichaa gubatan keessaas namoonni du'an jiraachuu waan danda'uuf ragaa jiru qulqulleeffachaa jirra jedhan. Erga haleellaan kun dhaqqabee humni ittisaaf komaandoo naannicha galuu akka himan obbo Tashoomaan uummanni miira keessa waan galeef haalicha tasgabbeessaa jiraachuu himan. Xiqqoo irra tasgabbaa'ee jira garuu uummanni miira keessa waan jiruuf haalichi ulfaataadha jedhan. Haalli haleellichi itti raawwates uummata dheekkamsiiseera jedhan. Haleellaan akkanaa aanicha keessatti yeroo raawwatu kun kan jalqabaa miti. Waggaa 2 dura ganda Mattuu Sillaasee jedhamu keessatti Xiinxaaleyyiin Amaaraa haleellaa raawwatanii namoota 16 boolla tokkotti awwaalleerra. Xiinxaaleyyiin kunneen hidhatanii nama tokko tokkoonis al takkaatti namoota baay'ee irrattis haleellaa raawwachaa turuu himan. Shakkiin qabnu iddoo biraarra qindaa'anii seenanii haleellaa raawwatu. Asii ammoo namootni isaan qindeessan jiru. Itti dabaluun ammayyuu naannoo laga Gibee qabatanii akka jiran odeeffannoo qabnaa jedhan. Teessumni lafa isaa mijataa waan hin taaneef oopereeshinii gaggeessuufis rakkisaadha jedhan. Haleellaa akka lakkoofsa Itoophiyaa eebila 2014 gandoota aanichaa Alii Aboo Saree fi Ulee Geetaa Karrayyuu jedhamanitti raawwatameen manneen jireenyaa qonnaan bulaa 46
beeldota mana keessa turan guutummaatti barbadaa waajjirri koominikeeshinii aanichaa himee jira. Xaaliyyiin Amaaraa kunneen godinaalee Shawaa Lixaa, Hordoo, Gudduu Wallaggaa fi Wallagga Bahaa keessatti irra deddeebiin leellaa raawwachaa turanii jiru. Waggoota shanan darban godinaalee Lixa Oromiyaa irra jireessi isaanii rakkoo nageenyaaf saaxilamanii jiru. Irra caalaatti godinaalee kanneen keessa hidhattoonni baboo socho'anis darbee darbee Finxaaliyyiin Amaaraas haleela raawwataniin miidhaa guddaa lubbuuf qabeenya namaarra ga'ee jira. Hordoo, Gudduu fi Wallagga Bahaa aanolee adda addaa keessatti haleellaa dhaqqabsiisaniin kumaatamni qeerraa buqqa'uun kaan lubbuu dhabanii jiru.